hojii hojjetu waa sadi firraa egaa hojjechuu qabaachuutti namana. Tokko amaanaa namaaf irraa eeguu qaba. Maaliif jennaan al-amaanaa miftaaxu rizqi, amaanuma qabaachuu tanaatu furtuu rizqiiti. Hujii hunda wanni sii bana abaluu amaana qaba jechuudha. Si hojii dalaga namni horii si kenna sitti kennee gurgurii bu'aa irraa harkadhu anaafis naa galchisiin jaa hulaa cufa rizqii keessatti wanni hulaa hunda bana amaanaa qabaachuu ta duraa. Tokko inni lamadaa amaanaa amaanuma namaati sun amma amaanaa rabbii haqa rabbii jira waan namni tokko sin agarre naafi rabbii xiyyaa wal beeka waan kana waan haraamin dalagu. Ana maktabaa jalqabee maktabaa hojjetu namni wayina dhufee kitaaba Shamsul Ma'aarif jedhanii kasiirii fi kanaan nama godhaniin kitaaba san naa bitii fidii birri 40 si kannaa hinaan jedhe. Yeroo san kitaabni sun birri 40 baasu. Dhaqee bakka inni jiru sun laalee argee kaniim silaa bitee fidee yeroo takka 40 argadhu amaanaa rabbii hin balleessu namicha kanaaf diliirra gargaaruudha. Kitaaba kana bitee yoon fide waan inni dalagu hundatti hin gaafatama jeen osoon bakka inni jiru beeku inni beekuu hin danda'u. Itti isinimu hin jiru kitaabni akkasii sin fayyadu ofirraa dhiisi jeeni itti cufee dhiise. Wanni akkanaa maali? Amaanaa siif rabbi gidduu jirtu eeguun. Lama. Sadaffaan namni niin hojjedhaju biyyuma kamuu keessatti haqa mootummaan sirraa qabdu, haqa biyyi sirraa qabdu, gibiras haa ta'u, qaraxas haa ta'u, waan mootummaan sirraa eeggattu san mootummaafis miti. Rabbiif jechaas miti mataa keetiif eeggachuu. Guyyaa 3 yoo hatte, guyyaa 10 yoo hatte, guyyaa tokko sirra qabama. Hanniti guyyuma tokkichaa sirra qabamte sanitti gabbuuta. Hundaa balleessiti. Khayrii ati dalayde ilmi namaa namarran dabru rabbi qofa irra namaa dabra. Marraa 10 khayrii dalayde takka sharri yoo dalayde akka isaanitti ilaalchi isaaniitti. Mootummaa yoo gante yoo hatte waan mootummaa haqa mootummaa sana sorraan baasii yoo dabarte hundi hojii ati hojjettee ni baddi. Suniif humna sadeen kanarra dhaabbadheen amaanaa rabbii eegee amaanaa namaa eegee haga har'aatti kijibaan illee horiin si qaba yoo namni natti himate nin kannaaf malee wajjin hin karaakaru. Waanuma nadheeffannaan namni wayii si qabnaa waan akkanaa si qabna juu yoo jecha kiyya kana dhagee nama uumaa irraa fudhadha juu taate malee ni jire jee yaadu. Lammaffaa amaanaa waan mootummaan sirraa eeggatu mootummaa biratti amanamaa ta'e rabbi biratti amanamaa ta'e nama biratti amanamaa ta'e nagayaan hojjettee rabbiin sin kasaarsu.